Arolee sabbara 2015 irratti dhaabbanni Westgate fi baankiin hojii gamtaa Oromiyaa yeroo waliigaltee haareessanii rakkoon qaala'insi jireenyaa baay'ee hammaataa dhufeera. Kanaaf adeemsa kanaatiin hojjechiisuu hin dandeenyu kan jedhu dhaabbanni baankiidhaaf dhiyeessee baankiinis kanarratti marii gaggeessee mindaa dabalee hojjettoota eegumsaatii fi beezik salariin 2715 kan geejjibaa 800 kiraa manaa 650 other taxabiliin 254 fi saantima 40 waliigala 4420 tuqaa 28 kan ta'u herreegaa jechuudha. Kana keessaa kan amma 2715 duwwaatu nu kaffalama kan jedhamu beezik salariidha malee faayidaawwan kana keessatti qaban dabalatamee taaksiin fi soorumni irraa citee net payment kan amma harka isaanii ga'u 3800 fi 8dha. Hojjettoota waardiyyaaf jechuudha. Inni kanaan dura 2775 kan ture amma adoolessa tokkorraa kaasee 3800 fi 8tti ol guddateera jechuudha. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa akka waliigalaatti akka Oromiyaa guututti jechuudha. Adeemsa hojii koo kan shiftimarummaan naa dhiyeessaa turtan dijitaalawaa godheen to'annaan gaggeessaa waan ta'eef adeemsa yookiin immoo caasaa shiftimarii kan jedhu caamsaa 16 irraa kaasee jechuudha. Akeekkachiisa ji'a 2 kenneetu adeemsicha haqe. የልጆቹ ስንት እንደሚከፈል ከባንኩ ጋር ያለን አግሪመንት ይዤ መጥቻለሁ። የእያንዳንዱን ባንክ ማለት ነው። ይሄን በዚህ ማለት ይቻላል። ልጆቹ 8 ዓመት ሙሉ እንግዲህ አቢሲኒያ ባንክ ከገባንኛ 8 ዓመታችን ነው። 2 ጊዜ እድሳት ነው፣ 3 ጊዜ ታድሷል። አሁን አዲስ እድሳት አለ፣ እየታደሰ ነው። 3700 ብር የደረሱት የምትጨመረው እየተጨመረች የቅድም ያልኳችሁ የጦሮታና የስራ ግብሩን ስለማይደምሩት ነው ልጆቹ ያችን ብር ብቻ የሚያስቡት። አሁን ካልኩሌት ማድረግ ይቻላል። እዚህ በግልጽ ነው ይዤ የመጣሁት እንጂ ማንንም አባሎችንም ይሁን መድረኩን ማታለል አልፈልግም። አግሪመንቱ ወደ ሰራተኛና ማህበራዊ ጉዳይ እንዲመጣ በደብዳቤ መጠየቅ ይቻላል። አግሪመንት ስለሆነ ማለት አግሪመንቱ ይላክ ከተባለም ማንልክበት ምንም መንገድ የለም፣ መላክ ይቻላል። የባንኩንም የኛንም አግሪመንት የልጆቹም ልብስ እዛ ውስጥ አለ ወይ፣ በስንት ወር ነው የሚታደላቸው፣ ደሞዛቸው ስንት ነው የሚለውን በግልጽ ያስቀምጣል። እኔ በኋላ ጊዜ ሲኖራችሁ ወይም አሁን ማየት ይቻላል፣ ማሳየት ይቻላል። በዚህ መልኩ በግልጽ እንደመጣና በግልጽ እንደማቀርበው እንድትረዱኝ ነው የምፈልገው። ሆጀታ ከንቀቡ ፊ ረጫላ ገሩ ኮሚን ከለረት ዲያቶ ከዌስትጌት ጀቹudha. ኤጀንሲiwwan jiran keessaa immoo akkuma mana keessaas ka'aa ture hojjettoota isaa qixaan qabatee komii jiruudhaafis dhiyaatee komii isaa kan hiikaa ture CNO kan immoo commercial nominees injira jechuudha qabatamaa magaalaa keenyaatti. Warreen rakkoo hiikanis jiru, warreen immoo dhiyaatanii rakkoodhaaf furmaata hin kennines qabatamaa magaalaa keenyaattis jiru. Warreen immoo hojjettoota magaalaa keessaallee hin qabu jedhanii akka yoomiyyuu kanatti kaasanis hin jiru jechuudha. Kana jechuun abbaan ilmoo kaaduudha akka kootti jechuudha. Maaliif ejensiin kun abbaadha. Hojjetaa kanaaf abbaa arga ta'ee achi immoo hojjetaa hin qabu gaafa jedhu hojjetaan kun kan eenyuuti jennee qabanna kan jedhus gaaffiidha. Biiroon illee nuu qabatee isa kana galamee kanarratti yaadni kennamu yoo ta'e gaariidha jedheen kaasa jechuudha.